hafe أو جارتو من التفودا بريتي كوتا كان الرأي راتي بيروم سنة ناقوتا جري والله نما تكون غير اللي أبو يورو تبا يورو تكسي أرجع يوم جينغر كفينيرو أتجاب dubartii argitu bakka wallaallee nama waggaa dheeraa dubartii irraa ture. Lakki ani bar dubartii tana waan dubartii fuudha barbaadeef ilmoo akka ammaa kanatti ilmoo argatu qaba namni umrii isaa keessatti asoo ilmoo hin argatin hoo dulloomte kam. Aniif malee waan saniif himti bara. Jechuun waan sana akkam bakka wallaallee akkuma gaafa. Wallaallee akka bakka san jirtu beekaa bara jala san. Jala san jira ndoo. Undi jala sana kajir turbe ha wani ni kauni arean lachuuti arga bakkuma takka san maayanyu walla biyyatti on qabdu jaara mana biyyatti hin qabu barana biyyatti ta'e tanuma sabrinati tanuma gaay hanga wayyaa Somaalee kanatti biyyatti Suudaanitti ilmaan hin faffacaamu jaartiin facaamu ani qaateetiin huno gaafa kana laal kamitti si garsiisama ana xiqqaateetiin gaafa sanii wanni keewwan akkamisa dhiisii amma si garsiisuu hin dandeenye gaafa san xiqqaateetiin Eertiraa deeme areedaan baafne umrii meeqa intaata gaafa Eertiraa deemte aboo Silaasin agarsiisa waan naaf ta'u bara. No tilmaaman. Tilmaaman umrii meeqanii taata? Umriin tiyyaa jechuun umriin tiyyaa mata 18-19 naannuma kana. Fuula gahee jira beektaa abbaan kiyya intala takka naa kadhateetiin asoon hin fuudhin dhiisee deeme. Qaadhimaa. Qaadhimaatiyyee intala firaa takka abbaan kiyya intala aadaa isaa takka naa kadhate. Asoon hin fuudhin amma sanfaan gaabba beektaa gaabbee Eertiraatti gaabbee yaa rabbi xiyyaarummaa ofii takkitti barannoo keessumaa na baasa Eertiraa tanaa keessaa jira. Jalbigaa go'aati duraan raayyaa ittisa biyyaatti deemteemi. Raayyaa ittisaati gaa'e. Du'a akkuma nama abaa'oo dhaqeetti wanna jettaan. Abaa'oo dhaqee ni boojii amtee gaafa sanatti. Kun amma laa na rafashee sun dhufe. Mee naman taane ol baastee mataa ijaa nu godhee nama seenaa qabuti. Seenaa sana arrabsu jiraami duuba akkamitti taati bar gaabbu jira waan sani waan godhe san hunda seenaa ibbaale mukko. Maali gaabbu seenaan qabu gaabbu mirga tin qabu. Waan goote sammo. Mirga xiyaan gaabbu. Okay seenaa gaarii mitire wanni ati goote san akka keetitti akkasime. Haadha keetii mirga xiyyaa bar gaabbu fi gaabbu laa namni keenya waan akkasii fedha amma inni nagaa hin dhufne. Lakki bigaagoo namni keenya akkas. Nam tokko tuquu hin danda'u dhaabii. Amma namni akka beekgaadhaan jedhamu maal galchuu waraana mootummaa ture namni akka koroneel gammachuu ayyaanaa ka'arraa filannoo irratti hirmaachaa jiru koroneel waraana mootummaa ture si galee. Namni raayyaa ittisa biyyaa keessaa baddee Eertiraa ta'e. Akkuma gabaan galchuuti. Shireetti booji'ame lakki baadimmee fi Chiraaroo. Gaafa san booji'ame. Guddaa Eertiraa turte? Lakkin turre yaa. Qaamana jinturiin maaliif beektare? Hooyi qaama yoo cin turre gobbe Pigaagoon waamee kam nu himu jira waan achi jiru. Ayoomi sinjee yoomi siimee. Dirqama naa himuun qabdu warraati miidiyaa irratti haasofita. Booji'amuu biyya kamiin beekte?
tasgabbaa yaase. Aye, atummaan hin aarin gaabe pigaagoo kiyya. Ani naasa'uu ati kararraa deemu akka namatti yoo haasawin amma naaf asii reefu nagaa naasaa ture. Dubbii waliin dhayi. Ani seenaa yaa nama seenaa isaa kitaabaan barreeffatee. Namni sadarkaa keenyaa jiru bara namummaa waliin xarabeessaa tokko warra teenyaa haasa'uun hin jiru gabu. Wallahi gabu. Awurdu gabbus naa seenjaa gabbus. Maaliif pigaagoo rabbii jii dhiisiree. Isa mana maagotuun beeku. Darajaa bara sadarkaa keenyaa miti amma naa fi ati dhuguman siima. Annama akka addunyatti seenaa qabu. Ayyee. Asriillee nama beekamaa kabajamaa. Nuti nama biraandii jechuu dandeenya biraandii. Namni kun sadarkaa keenyaa miti yeroo hojjetee siyaasa. Namni kun seenaa lamaan beekama. Garii waan badduu godhee beekama, garii waan gaarii godhee beekama. Waa'uma lamaan namni addunyaa tanarra beekama. Ani waan fedheen haa beekamu, badduus haa beekamu, seenaa xiyyaa kitaaba barreesse addunyaarra googilii irra jira. Bakka bareeda. Googilii search. Listen brother. Yoo ammati googilii story of Muhammad Adam Oga jettee googilii search gooti seenaa kiyyaa abba. Hamtuun isaa beekamu, waan gaariin isaa beekamu, garuu beekameen. Beekamtee jirti. Faranjii biratti beekamee kabajaadhaan jira jechuudha. Beekama yaa dhugaa. Allaqe nama jireenya injifatee bakka fedhu ifiigee seenaa isaa kitaabaan barreessee fiilmii Netflixitti dalaguudhaaf qophiirra jiru. Meeqam taata gaama? Wallahi Hollywooditti illee rabbis yaada leessisu kana jaalaa. Daleessuufi deemaa waraane beekamu. Namni waraana akkuma nama afaan yaa warraa kudhaallee bari. Sitti haa kan garuu an booda waan miskiinoitu na fakkaata deebitee amala kana yoo tolfachuu baate. Waan jaalaa. Inaarin gaafgaagoo fi. Asli akka kuni namni kuni hangam takka kabajeessa. Amma kottu kun figaagoo asirra taa'ee sodaa nama baay'ee kabaju garuu baasiti jecha. Ilaa ani kun nama arrabsuuf tokkoffaadha. Anamuun baadhee nama kana mana namatti seenee nama garuu mana keessatti nama arrabsuun fedhu beektaa. Mana keessatti ani kabajaanii namatti haasa'uu barbaade waan si kabaju. Nama hin taane sin baasin. Ani nama arrabsuudhaan beekan. Nama kana kabajaa takkan kennuuf nama kabajus jira. Si galee ammaati. So ani namni keenya arraba fedha. Nama arraba keessallee nama gadi dhiqu fedha gadi dhiqu. Ayo ati nama Amara fa'aa hin arrabsan. Mana Amara fa'aa seenee kabaja. I respect for Amara people. Warra Oromoo warra Arsiitis nin kabaja. Keessaafuu meediin Harargee kana. Meediin Harargee tana warra guddaadha brother. Aboon dhiisi qabsaa guddaa dhiisi. Amma gartuu waan inni jiru ani dogongoree kun arsiidha bara asalladha warra sodaa keessatti kan moosanii beeku. Boo arsiidha kanaan jirtu yaaqi. Arsiin haasawaa sarara hin beekane loqota arsiidhaati. Ijoollee asallaati. No arsii miti abadan ni kakadha akka namni kun arsii hin ta'in. Harargee UN wanni Keeniyaa irraa fuutee barnoota kamalee Austraaliyaatti darbiti. Warra kanaa ifi olaanaa Ati nama seenaa baay'ee qabu nama Oromoo hojii ifaajee nama wallaalan si arrabsu duukan deemu. Aboo uummanni koomentii maal taatan? In sobdammoo dhugaadha. Warri koomentii in sobdammoo dhugaadha. Hamza amma waa'ee wareegaa waa'ee qabsoo waa'ee Oromoo waan isan dhisne jira san dogongoraaniin dalagee irraa toobadhee jira nam. Asoon waa'ee san irraa toobadhuu baadhee sadarkaa namarra gahee kana hin jiruun. Amma jaartii fuudhee biyya UK seenee waraqaa UK jireenyaa fudhadhee seenaa kiyya kitaabaan barreessee addunyaa faranjii addunyaa irratti googilii irratti na beekanii. Afoo ilaalaa jedhin kun ogiiwtii si kennaa jiraatan kun jedhin. Eenyuun? Guddaa hiriyyaa keetii barsiin qoosa. Eenyuun?
Kaama asirraa gabaa hiriyaa keeti siin qoosaa maammee jabanaati. Beektu? Ara naalis warra maamila jabana mata gowwaara mata hola. Aboo giftii si kennaa jira thank you jedhiin. Abo thank you jiran gifti wamin karadde ani I have money bro biya qarshi qaba bar ani si ani gifti keesais ani inni na kana deebisee nama kannam. Taa jechuun amma inni dhiifamaati kaasa dhiifamaati. Ati aarti saniif si kennaa. Ashi? Okay, ifama sorry. Sorry isin hin jedhee hundi keessa. Comment? I'm sorry. Yeroo dhiifama isin hin jedhaa ol comment itti aarta hundi keessa. Sorry isin hin jedhe. Hamzaan faan amma commenti namni social media biyya agar qayyiroo ayinoor mun adda akka Hamzaa kan jedhaa jiran bari mucaa tokkotu aaree fi kan viidiyoo hojjete san barreessaa jiran malee waa'ee keetti miti. Allah. Ergaa dabarfataaran warri kun soba jedhaa warri kun wanni isaan barreessan warri waa'een Hamzaa kun waan keetti miti. Seeran dubbisime waan jedhan. Hamzaa Abrahaam du'ee. Malee waa'ee keetti miti. Naagalee jedhee waa'ee Hamzaa raasa'u jirani. Ummata bara konfeesuun ummata rawwatu billaa xiqqii keessan hin nyaatu gattaa waan akkanaan bareedina. Soba jedhan. Soba boodamni hodee saaduu maali abira gaafa. Dua nama hawina rabbi ya. Dua nama hawina. Please dua nama hawina. Dua nama hawina. Amma namni asli amma kiyyaa reefuun tanaasan ol seeneeti seenaa Oromoo booji'amtee dhayite jira. Asoo hin booji'aminuu dhaqe Eeltirarraa Jibuutirraa dhaqe Kadir Xaawash biyya Masrii keessatti ajaa'an jiru yaa Balsaqii dulloomaan jiru. Dolar masyatta mana ergo minjiru ba? Mee isa safaan irraa dubbattooti. Ani booji'amee dhaqe waraana mootummaa keessaa hin dhaqeen. Interview godhee fi nama dolar masyatta erguuf dhabnee ba? Amma Kadir sanii Jibuutirraa dhaqe. Hoogganama gurbaan sallola irratti illee booji'amee amata 3 zawaa itti hidhame ammallee deebi'e ammas. Umrii isaa. Dolaan Tiraampiyaan jira. Giftii kan akka fi deebiin tolan deebiin Tiraampii guddaa kan yoo taate ani gaafa xannaa hin mallatallaa. Amma ati ganama saamee qatti gaata dalagaa kan deemtu. Ani moo? Abu maalin dalagaa deeman taa'ee nyaadhaati fa'aataa yaallamu koo yaallamu tanyaa bilaan yaa. United Kingdom keessatti abooti nama sunaa. Kun mana fariyaa aliyyi jiraa jedhan warri du'a jettan. Bakka isaa isin dhumaa jiru illee obbolee warra kiyya. Mana fariyaa aliyyi jiraa jedhan. Koomentiitti biyyarra. Amma tara yaagatanii. Jaalattoonni firoottan Hamzaa qalbii cabina. Mana fariyaa aliyyi jiraa jedhan Hamzaa. Allaqe. Jaartiin amma faasii barbaadu amma. La hin danda'u. Takkittiin tun intala arsiitiin na jalaa qaba. Intalti arsii takkittiin 10 sharafamti akka doolaara Ameerikaati. Doolaarri Itoophiyaa birrii Itoophiyaa meeqa sharafam? Doolaarri takka 10,000 sharaf. Akkasuma dhalaan arsii takka dhalaa biyya biraa meeqaan sharafti abbaa kiyya 10. Dhalaa faranjii meeqa biti arsii takkitti? Dhalaa faranjiin fedhu faranjiin bar meeqasiin heeruma jettee jedhaatii deemara. Wallahi wabillahi kuno wanni gaafatu gurbaa Austraaliyaa jiru Kanaadaa jiru Fadlu guyyaa san Maaltaa keessa waliin turre jechuudha. Maaltaa gaafa ani bahararraa sarbaabarii godhe nama du'e nyaadhee bahararraa gaafan gartee as bahusanii yeroo jalqabaatiif namni dhufee hospitaalatti yaadna arge Fadlu gaafadhu dhalaan faranjiin tun meeqa aboona heerum caleen tun maaltisiin tun dhufteellaan. I love you. An afaan Ingiliffii kanan beeku beektaa. Turjumaana ka afaan naa hiiku Fadlu itti himan. An jaaladhe itti naa himi jedhanii.
Aboo kam tati tunis yaadadha jetti. Tunis yaadadha jetti. Tunis yaadadha jetti. Aboo inti yaaboo na keessa aboo jirtiiti. Dhalaa kati qullaati. ايش شيء بشر ايش شيء Akkasiiti. Ani dhalaa faranjiiti sin fuudhu. Dhalaa Itoophiyaawii. اماره تفول Amma maa argadhee jira bara. Sila dhalaa amma yan yoo dhalaa humnaanuu Itoophiyaa keessa dhalaa lama. Dhalaa Amaaraatii fi dhalaa Arsii. Yoo dhalaa Arsii fuudhu yookaan dhalaa Amaaraa fuudhu. Namni dhalaa Arsii fuudhee akka kiyya kanatti jannata addunyaa keessa jiraata. Miila ofirraa lafa kaayi. Soofaa akka fakkaatu kana gubbaa. Ayyee. Dhalaa Arsii itti caccabaa itti baqaa fuudhaan dhugumani siin jaan. Ilmoo bareedduu namaa dhaltii kabaja jaarsaa qabdii jannata addunyaa keessatti. Anaa amma duratti maraata jedhanii bakka hundarraa biyya Maaltaa keessatti akkasii zahu pigaagoo joosan har'a eessa jira? Eessa jira eessa pigaagoo? Arsii fuudhaa jira. كانوا لجبانو شنقول تجارة دي قوتا ميركا ديفا وانا قوتا من سيدي أبي سوري Tiba atireefu mana metto waliin turreemi. mana metto waliin turre garuu mana aslii keessatti aslii kana hedduun jaaladha. Arra yeroo duraatiif har'an as ba'e billaa alaykum mana aslii keessatti. Akkasitti gammachuu tanaaf viidiyoo na banachiisee. Ayyo leenca kiyya haasawarra jirta pigaagoo kiyyatti fufi. I'm sorry dhiifama sorry. Haasawa itti fufi ni boqodhaanii si'achumaanu na gargaari. Miyuutira jirta. Jechuun yeroo pigaagoon dubbatu miyuutirran seena aslii kiyya bar kana bar kabajaafin akkasitti cufadhee ol bahe miyuutirran seenaa. Okay. Pigaagoo hiriyaa wal baytanii? La reefu mana metto waliin ture mana wayii keessa. Okay. Kasti wayii? Bareeda. Innis nama biyya Ameerikaa jiraatu. Ameerikaa guyyaadhaa jiram. Ati Ameerikaa maan deemne Osmaana Biigoo akka qabsaa Oromoo tokkotti. Aboo waa'ee qabsaa Oromoo dogongoreetiin dhaqee asoo miti yaadiin ijoollummaatti yaa nageessee narraa kaasii sanaan irraa toobadhee jira rabbii kan sodaadhu. Wallahi qabsaa waa miti ijoollummaatti ajjima alaa tokko waraana mootummaatiin ture. Waraana mootummaa turee gaafa Itoophiyaa fi biyyattii yaafin qabsaa Itoophiyaa dandamachiisuudhaaf. Shaabiyaan dhuftee baadimmee weerartee lola baadimmee sarrattiin hirmaadhe. Kutaa waraana 32ffaa koodii 8ffaa turanii baacaa dabaleetu hoogganaa keenyaa jechuudha. Lola san irratti booji'amee achiin Eeltiraaseen hidhaa keessaa bahuufin ABO dildila godhadhee akkasitti ABO seenee booda dildila godhadhee Eeltiraa keessaa bahee Awurooppaa seeni si galee. Qoy. Ati qabsoo Oromooti Eertiraan deemne. Boo hin deemne inni maraa deemee Oromoo naa qabsaa naan jee inni jedhu ati deemta sila. Oromoon naa qabsaa naan jettee anti yaafuu ilmoo miskiinaati nama Harargee keessa abbaan isaa marxoo firaan jijjiirini. Maa Kadir Taawush fa'aan illee ta'uu argitanii Oromoo fi qabsaa hin jedhi qabsaa Oromooti. Kadir Taawush Oromoo qabsaa'uu fi Jibuuti irraa dhaqe. Ani waraana mootummaa booji'amee Afaabeetii magaalaa jaamtu takka dhaqe. ABO isin booji'ee? Laa Shaabiyaa gaafa gartee lola baadimmee boo waggaa lola baadimmee. ABO maqaan tochika ABO ma jedhe Siraaj baate ammachi. ABO maa nu booji'e Shaabiyaan nu booji'ee lafa magaalaa takka nu geessite magaalaa. Ati dubbii irra qabuun beektu irra wannoo jechuun mooraalii haa ta'u. ABO nu boojitee faa jedha baabara waan akkanaa osoo nama bakka kee kana jijjiiradhe. Waraanni adda bilisummaa Oromoo nu booji'ee jedha jira. Achumaan itti makame. ABO'n Eeltiraasen achi shunkurtii booji'aa turte. Shunkurtii. Gaishii eenyu achi Samboodoo. Waraanni Eertiraa kam baadumee gillee baadumee kana kan dhiyoo kana. Akka lakkoofsa Itoophiyaatti 1992.
shunkurtii kana garaan nan danda'u ittiin guddadhee addi bilisummaa Oromoo nu guddisu jechuun gaa kabajaa ta'edha. Hin danda'u haqa rabbiif naame hin danda'u. Oh kanas gabusi be nama sadarkaa keenya waan haasawamne ko gabusi. Hawdo. Namni dhugaa hanga dhufu gabusi. Maal jechuudha asli ati amma addi bilisummaa Oromoodhaa nu bilisoomsuu biyyaa baate jettee amantamoo dhaban asli. Inaman. Duba shunkurtii qotaa jiree hogganaan jettu an ifittiin qaanfadhamoon qaanfadhu maal jechuudha. Akkoo keessatti shunkurtii akaafuu fi maraataa ta'anii jireenya udaan ofitti jireenya jira. Ni jira garuu addi bilisummaa nu gartee bilisoomsuuf bahee qawwee qabatee loluu waan tokko jechuun ni dongore like am I stupid. Amo waan hin beekne hin beeku jechuun me adu fiituma. Arra America. Sorry, I'm sorry. Yeah. Funny true story. Donald Trump ginti kenara warri America eegala akka faangoo. Oda, welcome bro. Oda here, welcome. Thank you. What's up, man? How are you? Good, my brother. How are you? Yara na dia Singo. orang Donald Trump da jara ginti kenara agama Kingo, the king of king. Jirta. Abo mucaan kun lubbuun numa jira. Kingo hin haasoftu? Doctor, salaam alaikum. Oda waalaikum salam ijoollee America eegatti Donald Trump da jara ginti kenara gara dalagaa deema jedhee paaspoortii dhabuun. Warri diaspora America jirtan gara dalagaa deebi'aa jedhaara. Original copy. Get back to work, bro. Get back to slavery. Go to Get back to slavery. Slavery is by choice. Yes, sir. Kofiyaa qabna asirraa illee yes sir ta'uu dandeenyu? Yes, sir. Accepted. Ila waan pingoon jedhe irratti asirra si ibsa copy. Oraani Okay. ABO yookaan ka adda bilisummaa Oromoo ka Jaal Daawudiin deeggaramaa ture yeroo gara Eertiraa seenanii Daawudi mana ofii bakka taa'u taa'eetiin ijoolleen shunkurtii kotaa ooltu jira, boloqqee haamtu jira, garbuu haamtu jira kana himaa ture. Kan atillee irra dhaabatin hin jajin. Mucaan waan arge dubbate, waan jiru dubbate. Qabsoo biyyaatee Eertiraa shunkurtii kotuun waan jiru biyya keessatti. One respect. Bar wayyaaneen bara qabdoofi wayyaanee qabaatara mootummaa arat kiiloo kana jala maraataa fakkaattee nuti du'a nyaataa qisame. Hin jira sunillee. Pingo maal taate hin dubbatu? Pingo. ila sun jira. Anamma ani abaa kan. Anamma keeyyuu keessatti itti dhiyeenyaan waliin hojjechaa jira. Komunitii Oromoo Birmingham. Ani abaa nama asitti hiriira hanga danda'u qindeessee hojjechaa jiru. Jibbansa abaa qabu. Yeroo ammaa kana keessa Mobiko, yeroo ammaa kana keessatti yeroo ammaa. Okay, hayyee. Namni dharoo jiru barsiisotaan irbuutti galee jira. Irbuutti galee koortee. Oi, rabshaan tun pingoo kiyya sibiraa dhufaa jirti moo aslii kiyya sibiraayi? Rabshaan tun isaa dhufaa jirti. Odaa bira. Amma sirrittiin si dhaga amma. Sorry, hayyee. Thank you, odaa kiyya galatoom. Hayyee, hayaatti fufi. Seenaa durii naasawaa jira. Amma seenaa dhaan haa ta'u hundi Eertiraa waan beekame kun si galee. Sobiitii dhoka isii hojjettan kun waan sobamee dhokafamu miti. Qabsoo keessatti dogongora jiru tokko hoggaa dubbatu dirqama. Dogongora jirtu qeequu fi of qeequ jira. Qophii qeequu fi qeequu adda bilisummaa Oromoo keessa jechuudha. Qophii qeequu fi qeequu sanitti dadhabina ni kaaftaa jabina sin kaafta. Dadhabina san karaa jabinaa jira. Qabsoon akkasii warraaqsi tokko deemee galii gaa. Si galee mad. Isin beektan amma waa'ee awaa'oo cinaasaa kan birraa. Hayyee. Anamma seenaa Eertiraa keessa waan tureessan dhugaa sadii naasoo jira si galee. Malee jibba isaa baa'uun ga'uudha. Akka obboleessa keenya reefu dubbate reebaa kaasaniituma baaragdine isa fuula hundi kan jettan sanii. No like this. If you talk, suuta amma biyya faranjii jirtanii misa. Maquma biyya guddatte jirtanii jiran. Hedda binuu akkana. Ana ka isin booda biyya faranjii seenee isin rawa yaakam. Ana ka isin booda
akkasi jabaadha akkasi jiraadha jechuudha. Waan sana jechuudha. Amma Eertiraa tana keessatti akkuma beekamu addi bilisummaa Oromoo waggaa meeqa ta'e? Waggaa 20 ol ta'e. Waggaa 20 ol ta'e kanatti hojii humnaa waraana dalasiisaa ture. Waraana bakka daddaraa dhufee hojii humnaa dalagaa Shuutii Shunkurtii abbaan qabeenyaa Eertiraa tokko waraana bilisummaa Oromoo buttaa takka ooyiruu isaa maddiidha qaba. Akkasitti qaba. Magaalaa Kattasanee, Ayikoota, Alabuu, Shagaallaa, Muluubar bakka adda addaa kan bakka tujaara yookaan shibarkaa kan sii galee bakka lamatti fa'aa wal lolanii adda baanii wal fixaa turanii fakkeenyaaf abaa'oo jijjiiramaa abaa'oo shanii jedhanii turanii akka lakkoofsa faranjii 2008 hanga bara 2010 abaa'oo lamaa ture abaa'oo jijjiiramaa ta'a birgaadir jedhan Kamaal Galchuutiin hoogganamte fi abaa'oo shanee Daawud Ibsaatiin hoogganamte wal fixaa wal ajjeesaa Botishaa Biyaanuu ifiraa rakkattee jira lamaan keessaa tokko ariitee akka Kamaal Galchuu fa'aa ammaan taa'aa. Original dubbachuuf kuwa baasarta. Carraan akkasiin jedhaadha original. Hayaase. Ijoollee carraa isin eeggatarra bara akkami nagaa jirtu. Carraa kana hayya maastar kiyya nagaa gaafadhu. Abshir nagaa jirtu baga jiraattanii carraa taraa dubbadha. Dubbadhu mee maastar suuraa Jaalimaroo irra kaatee deemta. Jaalimaroo amma qaxil. Akkami nagaa jirtu baga jiraattanii. Original dura kuwa baasa. Okay. Nagaa. Original yaada qabdaa? Okay, dubbadhu maastar. Hayya, okay. Hoteela jira dubbatu. Hoteela jira. Hayya asli kiyya. Arra, by the way, first thing first, mana kenu fannite akka